dursaa hanga fuuta oduu waraanni faashistii piipii godina lixee wallaggaa aanaalee taasibuu keessatti dargaggoo tokko rasaasaan ajjeese. Aanaalee godina lixee shaggarii fi kaaba shaggar keessatti murni bilisiginnaa quunnamtii bilbilaa fi interneetaa kutuun hawaasa nagaa meeshaa gurguddaa zuu 23 fi moortiraarree baajiraachuun dhaga'ame. Godina baa wallaggaa aanaa jimmaa arjootti waraanni faashistii piipii hawaasa nagaa ajjeesuu fiduu itti fufe. Mootummaan Kaanaadaa Itoophiyaatti of eeggannoo imalaa lammiilee isaaf kaa'e. Murnoonni bilisiginnaa kombolchaatti mootummaa naannoo Affaarii fi hidhattoota finxaaleeyyii Amaaraa faannoo waliin marii taasisaniin tokko taanee waboo balleessina jechuun mari'achaa turuun barame. Oduu biyya alaarraa arganneen ammoo walitti bu'iinsa Sudaan keessatti namoonni 20,000 ol du'aniiru jedhan hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adaanoom. Har'aatti biyyoolessa Oromiyaa waliin yoo turtan odeessa kanaaf kanneen biroo argattu. Godina baa wallaggaa aanaa jimmaa arjootti waraanni faashistii piipii hawaasa nagaa ajjeesuu fiduu itti fufe. Dabalata isaaf jaal hirbuu dhuga. Waraanni nama nyaataan impaayiratti dhiiga hawaasa nagaa dhangalaasuu akka gootummaa fi haaloo bahuutti kan ilaalu goleewwan Oromiyaa cufa keessatti guyyaa irraa guyyaatti badii tokko malee qe'ee isaarratti ajjeesuu fi hiduu itti fufee jira. Akkaatuma kanaan godina baha wallaggaa aanaa jimmaa arjootti ajjeechaa fi hidhaan loltoota sirnichaan jiraattota irratti raawwatamu jabaachuun uummati biyya addoo keessa seenee jira. Aanaa jimmaa arjoo ganda booneyyaa daabbee jedhamu irraa gaafa hagayya 30/2024 dargaggoo maqaan isaa Umar Huseen jedhamu waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabde jechuun loltootni bilisiginnaa badii tokko malee rasaasa itti roobsuun haala suukkanneessaa ta'een ajjeesanii jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Ganduma kanarraa guyyuma kana dargaggoo maqaan isaa Fayyisaa Tamasgeen jedhamu haaluma wal fakkaatuun loltootni sirnichaa qe'ee isaa irraa qabuun hidhaatti darbatanii jiraachuu maddeen keenya itti dabaluun eeraniiru. Waraanni faashistii piipii godina lixee wallaggaa aanaalee taasibuu keessatti dargaggoo tokko rasaasaan ajjeese. Dabalata isaaf jaal haqaafan fayyeera. Duula dhuguuggaa sanyii saba Oromoo irratti geggeessaa kan jiru bineensi guyyaa saafaa nama nyaataan loltoonni bilisiginnaa goleewwan Oromiyaa mara keessatti ilmaan Oromoo ajjeesuu, hidhuu fi dararuu hojii idilee taasifatanii jiru. Haaluma kanaan guyyaa dheengaddaa jechuun gaafa fulbaana 7/2024 waraanni goolessituu bilisiginnaa godina lixee wallaggaa aanaalee taasibuu magaalaa warra jirruu jedhamu keessatti dargaggoo maqaan isaa Guutamaa Alamaayyoo jedhamu badii tokko malee akka bineensaatti rasaasa itti roobsuun ajjeesuu maddeen keenya himan. Akka maddeen himanitti dargaggoon kun nama siyaasa kam keessaayyuu qooda hin qabnee fi hawaasa keessatti jaallatamummaa guddaa qabu yoo ta'u waraanni sirna dhabdee CPP badii tokko malee mana jireenyaa isaaniitii baasuun ajjeesanii gatan jechuun har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Magaalaa Jimmaa keessatti dhaabbanni tola ooltummaa Dagguu Nugus jedhamu uummata saamaa jiraachuun barame. Jaal bilisee sabaa waan qindeeffatte qabdi. Kutaalee Oromiyaa cufa keessaa maqaa tola ooltummaa da'oo godhachuun namoonni baay'een ajaja bilisiginnaan bobba'anii hojii siyaasaa bilisiginnaaf hojjechaa jiraniin alattis yakkoota adda addaa raawwachaa jiru. Haaluma kanaan godina Jimmaa bulchiinsa magaalaa Jimmaatti dhaabbanni tola ooltummaa Dagguu Nugus jedhamu uummata saamaa jiraachuun foomeera. Dhaabbanni tola ooltummaa Dagguu Nugus jedhamu maqaa tola ooltummaa da'oo godhachuun taaksiidhaan magaalaa keessa deemee boo'umsaan uummata saamaa jiraachuu namoonni itti dhiyeenyaan beekan dubbatan akka namoonni keessa beekan himanitti dhaabbanni kun maqaa ijoollee hiyyeessaaf rifeensa sirreessiifna barruulee fi qalama binna ni nyaachifnaa fi kan kana fakkaatan jedhu da'oo godhachuun uummata boo'umsuun cinaatti maallaqa harka qalleeyyiin argamu faayidaa ofiif oolfachaa jiraachuun barameera. Kan dhagaatii jirtan oduu raadiyoo har'aatti biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Godina lixee shaggar aanaa adaa bargaatti kaabinoonni bilisiginnaa ijaarsa caasaa gandaa mormaa jiraachuun dhimame. Bal'ina isaaf Jaal Haacaaluu Rooba. Bututtuu impaayera Itoophiyaa suphuuf halkaniif guyyaa dhamaa kan jiran murni bilisiginnaa wayita ammaa maqaa caasaa gandaa ijaaruu jedhuun fedhii isaanii malee kaabinootaaf loltoota isaanii gara gandoota baadiyyaa Oromiyaa cufatti bobbaasaa jiraniin mormiin isaan gidduutti dhalateen harcaatiin isaan gidduutti uumame jiraachuun barameera. Haaluma kanaan tibba kana kaabinoonni murni bilisiginnaa godina lixee shaggar aanaa adaa bargaatti ijaarsa caasaa gandaa mormaa jiraachuun ifoomeera. Akka maddeen jiranitti kaabinoonni haaraan gara gandoota aanichaa bakkoota adda addaatti ramadaman hundi isaanii sodaa lubbuu keenyaaf jecha nuti waan waboo waliin walitti dhubuusuu hin hojjennu jechuun mormanii kan jiranii fi kaabinoonni lakkoofsaan 4 ta'an ammoo hojjicha dhiisuun badanii jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Iddoowwan
adda addaatti murni bilisqinnaa Oromiyaa ofii Finfinnee waraanaan eegamuun warra anaan ifaan ifatti deemaa du'aa jechuun yoo dirqamsiisan kaabinoonni sirnicha ammoo keessaa badaa fi gariin isaanii ammoo fedhii isaaniin waboo ayyamsiisanii gara maatii isaaniitti galaa jiraachuun barameera. Murnoonni bilisqinnaa kun bulchaatii mootummaa naannoo Affaarii fi hidhattoota finxaaleeyyii Amaaraa faannoo waliin marii taasisaniin tokko taanee waboo balleessina jechuun mari'achaa turuun barame. Jaar bilisee sabaa waan qindeeffatte qabdi. Murni abdiin kutanne bilisqinnaan yeroo impaayirri Itoophiyaa keessaa fe'alan doorsisnitti hammaatee dhumaatiin waraan isaanii baay'achaa dhufeen namootuma argamte walitti guuruun leenjisuu isaanii irraan kan ka'es diinagdeen harkatti laamshaa wayita jiru kanatti koloneel Abiyyi Ahmedii fi Shimallis Abdiisaa dabalatee siyaasni fi akkaataan bulchiinsa harkaa abaduun raafama hamaa keessa galanii kan jiran yoo ta'u yeroo kanatti kufaati kallattii hundaa kana irraa of baraaruuf jecha bakkoota adda addaa deemuun afaan dadaa dubbatanii akkuma mala isaanii shira dalaguu itti fufaniiru. Akkaatuma kanaanis fulbaana 5,224 lukkeeleen bilisqinnaa sadarkaa olii irratti argaman Adam Wadaddar nama jedhamu dabalatee namoonni hedduun magaalaa Kamiseetii gara Kombolchaatti imaluun bakka bu'aa naannoo Affaarii fi hidhattoota finxaaleeyyii Amaaraa faannoo kan ta'an waliin marii guyyaa 2 fulbaana 5-7 taasisaniin gochoota waboo ibsine ka'anii tokko malee dubbachaa turuufi nuti waliin taanee waboo fi akkasumas sabboontota ilmaan Oromoo balleessuu qabna jechuun mari'achuu hirmaataan wal gochaa dabaluun ibseera. Akka hirmaataan waltajjii sanaa ONN fi yaada isaa qoode kun jedhutti lukkeeleen bilisqinnaa kun wal gochaa irratti namoota duratti ba'uun waboon biyya qabachuuf jira. Yoo biyya qabate ammoo mootummaa bilisqinnaa qofa lola osoo hin taane isiniifis diina keessan isin lola waan ta'eef nuti ammoo fi wal nyaachuu dhiifnee waraana bilisummaa Oromoo fi deeggartoota isaanii irratti xiyyeeffannee hojjennu jechuun mari'atanii fulbaana 7 dabalu isaanii dabaluun himeera. Mootummaan Kaanaadaa Itoophiyaatti of eeggannoo imalaa lammiilee isaaf kaa'e bal'ina isaaf jaalheeraan gameessa. Jimaata darbe fulbaana 6,2024 mootummaan Kaanaadaa lammiilee isaan saba jeequmsa hokkora wal waraansaa fi yakka raawwachaa jiruuf gara Itoophiyaatti imala barbaachisaa akka hin goonee fi yoo imalanis of eeggannoo kenname akka hordofan akeekkachiise. Haalli nageenyaa impaayirattii keessaa osoo hin beekamne hammaachuu akka danda'us ibse. Lammiilee isaaf kaaba impaayirattii naannoo Tigraay magaalaa Maqaleen alatti kan sochoone akkasumas daangaa Itoophiyaa fi Eertiraatti dhiyaatanii akka mul'anne akeekeera. Kana malees naannoo Amaaraa daangaa Affaarii fi Somaalee Beenishaangul Gumuz Sidaamaa fi Gambeela irrattis of eeggannoo akka godhan ibseera. Oromiyaa keessa godinoota Wallaggaa Arfan kaabaa fi lixa Shaggaritti lammiileen isaanii akka hin imalle mootummaan Kaanaadaa kun ibsa baaseen ifoomseera. Sababa rakkooleen adda addaa osoo hin eegamne impaayirattii keessatti mul'atuuf guutummaa biyyattii keessatti daandii cufuun ugurri sochii fi addaan cituun tajaajila teelekoomii ni danda'a jedha ibsi kun. Kana irraa kan ka'e lammiileen isaa yoo gara Itoophiyaa deeman nageenya cimaa sanadoonni imala haareffamuu sanada eenyummaa qabaachuu fi lafa hin deemina jedhame irraa of ittisuu akkasumas bakkoota kaanittis of eeggannoo akka godhan dhaameera. Oromiyaa keessatti dabalataan lagannaan gabaa fi ugurri geejjibaa fulbaana 6,2024 irraa eegalee waamamuu ibsee sababa kanaan tajaajila hawaasummaa isaan irraa cituu malu bishaan nyaataa fi boba'aa dhiyeessuu fi akkatti fufu ibsi kun lammiilee isaa hubachiisa. Anaalee godina lixa Shaggarii fi kaaba Shaggar keessatti murni bilisqinnaa quunnamtii bilbilaa fi intarneetaa kutuun hawaasa nagaa meeshaa guguddaa zuurri 23 fi moortiraa reebaa jiraachuun dhaga'ame dabalata isaaf jaal guyyoo jaarsu. Keessattuu anaalee ginda barat abuna ginda barat cuuphii jalduu meetta walqixxee meetta roobii warri jaarsuuf darra keessa murnoonni bilisqinnaa guyyoota lamaan darbanirra eegalee meeshaalee gurguddaan hawaasa reebaa jiraachuu maddeeniif jiraattonni har'aatti biyyoolessa Oromiyaatti himan akka jiraattonniif maddeen jedhanii meeshaalee zuu 23 fi moorteeraa qarri irratti hilmaamaan qaya hawaasa nagaa darbachaa akka jiranimmoo aleellaa kanaan miidhaan qabeenyi namootaaf lubbuu namarra qabullee dubbatan addatti ammoo guyyaa kaleessaaf leengadda qofaana warri jaarso darraaf ginda barat qof keessan meeshaaleen kunneen guyyaa guyyaan hawaasa nagaa irratti darbatamaa akkooliif miidhaan jabaan dhaqqabuus dabaluun ifoomsan. Dabalataan qabeenyi hawaasaa midhaan oofuun rabbadaa akka jiru loowwan hedduullee akka malee miidhamaa jiraachuu leeyima. Duulli waraan bilisqinnaa kun akka loldaan garra gaggeeffamaa jirutti meeshaalee gurguddaan hawaasa nagaa irratti dhuhaafamaa jira. Hawaasni hedduunis lubbuu isaa oolfachuuf gardaa'uuwwan tokko tokko jiruuf baqachaa jira.
jiraachuun ni dubbatan. Labsiila gannaa gabaa fi uggura geejjibaa taasifameen murni bilisiginaa waltajjiin waldarraa jiraachuun barame. Dabalata isaaf Jaal Hawwii Maamud. Tooftaalee bulchiinsaa uummata ittiin ukkaamsan hidhaa ajjechaa saamicha gudeeddii fi buqqaati geggeessu akkasumas qe'ee hawaasaa keessatti lola banuu raawwachaa kan jiru murni bilisiginaa tarkaanfilee teessoo aangoo kiyyanaaf cimsa jedhu fudhatus dhukkubni siyaasa impaayiratti qoricha sirrii hin argatin balaa uumuu itti fufeera. Jimaata darbe fulbaana ja'a irraa qabuun labsiila gannaa gabaa fi gura geejjibaa qeerroon bilisummaa oromoo baase hordofuun murni bilisiginaa oromiyaa keessatti uummata doorsisaa fi caasaa isaa akeekkachiisaa jira. Impaayirattiin alatti ammoo biyyoota adda addaa fi Itoophiyaan nagaa akka taate agarsiisuuf ministeerri dhimma alaa guyya guyyaan iyyaa yoo oolu magaalaa Finfinnee keessas qondaalonni isaanii konkolaataa oofuun nageenya agarsiisuuf tattaafachaa jiru. Oromiyaa kutaalee labsiin kun hojii irra oole kaaba Shaggar, kibba lixa Shaggar, baha Shaggar, Wallagga, Arfan, Arsii lamaanii fi Gujii keessatti qondaalotni bilisiginaa waltajjiin wal dararaa fi yeroo nuti nageenya argamsiifneerra jennee addunyaa amansiisaa jirrutti aanaa keessan keessatti kun mul'ataa jechuun aangoo irraa akka wal buusan walitti dhaadachaa jiru. Hojiirra oolmaa labsii kanaaf caasaaleen keenya harka keessaa qabdu isin gurmaa'insi gandaa haaraan lafa akka hin qabannee fi gara gandaa lubbuu keessaniif deemu warra sodaattantu waliin hojjechaa jira jechuun siyaasa hidhata waraana bilisummaa oromoo qabde jedhuun wal hidhuuf akka deeman barameera. Konkolaachistoota humnaan baasuuf manneen namootaa warshaalee fi mana suphaa konkolaataa keessa barbaadanii deemsisuuf yaalanis bakkoota akka Dambidolloo fi Machaaraa gidduutti akkasumas Anfilloo fi Dambidolloo gidduutti humna qeerroo bilisummaa oromoon gufateera. Kun kanaan osoo jiru labsiin lagannaa gabaa fi gura geejjibaa kun har'a guyyaa arfaffaaf aanaa dugdaa naannoo Adaamaa, Amboo, Waliisoo, Arsii fi Naqamtee jalatti jabaatee jiraachuun barameera. Oduu biyya laatiin ammoo walitti bu'iinsa Sudaan keessaatiin namoonni 20 ol du'aniiru jedhan hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adaanoom. Guutuu gabaasa kanaa akka taanutti isiniif dhiyaata. Wal-dhabdee Sudaan keessatti eebila bara 2023 irraa eegalee raayyaa ittisa biyyaa fi garee humna dafira qabaa RSF gidduutti uumameen lubbuun namoota 20 olii ajjeefamuu daayireektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa WHO dilbata kaleessaa ibsaniiru. Tewoodiroos Adaanoom daawwannaa guyyoota 2 Sudaaniitti taasisanii fi ibsa gaazexeessotaaf kennan irratti haasaa taasisaniin baqattoota 2,000,000 biyyoota ollaa keessatti argaman dabalatee namoonni 10,000,000 dabalataan biyya keessaa buqqa'aniiru. Uummata Sudaan 25,000,000 keessaa walakkaan jechuun ni danda'ama gidduu seenuu atattamaa kan barbaadan yoo ta'u dameen fayyaa biyyattii 70,000 kana booda hojiirra akka hin jirre himaniiru. Hoogganaan WHO addunyaan dammaqxee Sudaan abjuu alkanii keessa jiraachaa jirtu keessa akka baatu akka gargaartu waamicha dhiyeessaniiru. Sanbata darbee Tewoodiroos WHO'n dhimmoota dhiibbaa namumaa fi fayyaa Sudaan keessatti mul'atan kanneen akka nageenya dhabuu, buqqa'iinsa jumlaa, lolaa ongee fi weerara dhukkubaa dabalatee furuuf kutannoo qabaachuusaa irra deebi'e ibseera jechuun Reuters gabaaseera. Aliyaaniin qarqara galaanaa siisii irraa reeffa namoota 6 argite. Jaal Haacaaluu Roobaa dabalata qaba. Reeffi godaantota doonii caccabdeen bade jedhamee amanamu dilbata qaleessaa qarqara galaana xaaliyaanii irraa argamuu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasan. Reeffi manca'e kun naannoo olola siisilii kan fiixee kibba dhihaa lafa guddittii xaaliyaanii irraa fagaattee argamtutti argame. Reeffi kun gara odola xaaliyaanii kan biraa Laampeedusaa jedhamtuu fi gara kiiloomeetira 350 fagaattee argamutti geeffamaniiru. Reeffi kunneen bidiruu jalqabaa torbee kan bishaan Liibiyaa keessa lixe keessa akka turan amanama jechuun miidiyaaleen xaaliyaanii qondaaltota wabeeffachuun beeksisaniiru. Roobii darbe eegdonni qarqara galaana xaaliyaanii namoota 7 hundi isaanii dhiirota lammiilee Sooriyaa bidiruu walakkaa lixe kibba dhihaa Laampeedusaa irraa fudhate. Namoonni lubbuun hafan kun adoolessa 1 Liibiyaa irraa ka'uu isaaniif daa'imman 3 dabalatee namoota 28 doonii sana keessa turan keessa 21 haala qilleensa hamaa ta'een galaana keessatti akka kufan namoota baraartotatti himaniiru. Namoota maqaan isaanii hin ibsamne keessa 1 miidiyaa xaaliyaaniif akka himanitti dilbata waaree booda Liibiyaa magaalaa Sanbata irraa kaane jedheera jechuun Doochi Waleen gabaaseera. Baasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo wixataa irraa fulbaana 9,2024 jennee qabannee dhiyaanne isin dhageessifna.
Gootichi sabaa woboon tarkaanfii humna diinaa irratti fudhatu zoonii leemaratti jabeessuun dhukeelee diinaa akka baalaatti harcaasaa jira. Tarkaanfii woboon waraana weerartuu piippii irratti fudhachaa jiru jabaachuun woboon zoonii Harsadeem Baashaggaraanaa Boosaat keessatti mooraa diinaa gandoota lama keessatti argamtu irratti hareellaa cimtuu fudhatee jira. Deengadda fulbaana 7/2024 aanaa Boosaat ganda hulluuqoo hurutaa keessatti kan argamtuuf mooraa diinaa buufata 10ffaa fi 7ffaa jedhamuun beekamtu akkasumas ganda hara maxxaasaa keessatti kan argamtuuf buufata 5ffaa kan jedhamtu irratti halkan walakkeessa keessa cabsee itti seennuun waraana weerartuu piippii mooraa keessaa baqachiisee baasee jiraachuun barameera. Waraanni weerartuun bilchiginnaa kun erga lolamtee baqattee faffacaatee buluun ganama kaleessaa magaalaa xiqqaa gidaaraa seenuun dukaana nama Abdallaa jedhamu dabalatee kan namoota hedduu humnaan saamanii fayyadamuun ibsameera. Akkasuma irree fi gaachanni uummata Oromoo woboon harkaan filaaleessaa waraana faashistii piippii irratti godina kibba lixa Shaggar keessatti fudhatu jabeessee jira. Haaluma kanaan jajjabee woboo zoonii Harsadee tarkaanfii jajjabduu waraana diinaa irratti fulbaana 6/3 soddoo keessatti fudhate kanaan battalumatti jaarraa ajjeesuun afurmadoo dandamni hin qabneen adabee jiraachuun barameera. Ittuma fufuun leencichi abdii sabaa Oromoo woboon zoonii Harsadee fulbaana 7 ganama bariin tarkaanfii filaaleessaa waraana weerartuu bilchiginnaa irratti aanaa Fantaalee daandii guddicha Itoo Jibuutii bakka addaa dhagaa hedduu jedhamuun beekamtu irratti fudhateen hedduu du'aaf madoon adabee jira. Itti dabaluun irree fi gaachanni sabaa woboon Cibraan Jaalladhii Gammadaa diina maqaa sakattaa woboo jedhuun bobbaate guyyaa kaleessaa fulbaana 8 godina Arsiibaa aanaa Muunessaa ganda eeban dhuubboo keessatti hattee itti hidhuun loltoota teessoo Abiy Ahimad ittisuuf joortum loltoota 9 ajjeesuun 7 yoo madeessum qophiilee waraanaa hedduu irraa hiikuun moonaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Ittuma fufuun aanuma Muunessaa ganda eeban dhuubboo magaalaa kallacha mooraa ishee keessatti itti marsuun qormiiwwan kibbabaa waraana faashistii maqaa nageenya eegna jedhuun bobbaate uummata nagaa dhorkataa turte rasaasaan akkaa'ee baarudaan macheessuun 9 ajjeese 11 madoon adabuun moricha keessaa gugsee yaasuun gargar bittinneessee jira. Tarkaanfii qindaa'aa gootichi waraana bilisummaa Oromoo humnoota diinaa irratti fudhachaa jiruun loltoonni sirnichaa baaraguu fi mooraan sirnichaa diigamaa yeroo jirutti urni bilchiginnaa immoo rifaatu keessa seenuun quunnamtii bilbilaa fi intarneetaa hawaasa irraa kutuun sagalee hawaasaa ukkaamsuun meeshaa gurguddaa itti dhukaasuun reebaa jira. Tarkaanfii woboon fudhatu itti fufaa injifannoon uummata Oromoof.